biyya Saudi Arabiyaa keessatti akkamitti kaardii namaaf erguu dandeenya? Yookiis kaardii bilbila keenya keessaa qabnu akkamitti gara bilbila namaatitti dabarsuu dandeenya? Egaa gaafiin kun gaafii namoota baay'eeti. Namoonni baay'een miidiyaa kanarratti gaafii akkasii gaafachaa oolu. Haa ta'uyyuu malee yoo dhaqee karaa koomentiitiin isaan dubbise koomentiin dubbisan natti fakkaata nan dubbisan turan. Nagaan isiniif haa baay'atu akkam jirtu galata waaqayyoo anis nagaa kooti isinis baga nagaa taatan galanni waaqayyoof haa ta'u. Adaraa keessan namoonni viidiyoon kun isin qaqqabu gatii isin hin gaafatu waan ta'eef gatii isin hin baasu waan ta'eef nama 10tti nama 20tti sheer godhaatii darba. Egaa tole akkamitti kaardii bilbila keenya keessaa qabnu namaaf guutuu dandeenya. Egaatii obbolaan keenyas keessatti namoota kaardii isaanii fiduu dhabanii rakkachuu danda'u. Firri keenyas keessa jiraatee rakkachuu danda'u. Egaa akkamitti nummootiyyuu bilbiluma keenyatti kaardii guuttannee karaa bilbila keenyatiin immoo bilbila isaaniitti dabarsuu dandeenya. Akkuma kanallee akkamitti gara maatii keenyatitti asuma biyya Saudi Arabiyaa keessa teenyee biyya keessa namoota jiraniif haadha keenyaaf haa ta'u abbaa keenya obboloota keenyaaf haa ta'u akkamitti guutuu dandeenya. Akkamitti immoo daataa hidhuufii dandeenya. Kan jedhu gaatii waan bal'aasaa namoonni viidiyoon kun isinitti tole gara biyyaatti illee kaardii namootaaf guutuun barbaada kan jettan bilbiluma keessaniin guutuu dandeessu. Daataa hidhuun barbaadaa dhaqoof abbaa koof obboloota koof kan jettanillee bilbiluma keessaniin daataa hidhuu dandeessu. Egaa kanaaf kan kana fakkaatan waan baay'ee isaa yoo narraa barachuu barbaadanii karaa koomentii jalatti barreessatii. Waan barachuu barbaadan waan akkasiin barsiisuu barbaadanii kanatti aansuudhaan egaa akkamitti bilbila as keessatti walii keenyaaf guutuu dandeenya. Kaardiman bilbila koo keessaa qabu kana akkamitti nama kan biraaf guutuu danda'a kan jedhu itti dhiyaadha. Aseenna iddoo dawwalaa jechuudha. Jalqaba birrii keessaa qabuun cheek godhee isinitti argisiisa. Birriin kan ilaalamu kinoo akka kanatti. Ani siimiin koo siimii istiisiidha. Egaa wanti isin beekuu qabda siimii istiisii yookiin immoo sawwaashii jedhamtu jechuudha. Kinoo birrii 16 fi saantima 55 keessaa qaba jechuudha. Amma naman guutuu fi barbaadu sanas keessaa namuma siimii akka kootii siimii istiisii. Siimii irratti immoo siimiin murteessaadha. Ani amma siimiin koo istiisii isa afaan Ingiliffaan jedhamu afaan Arabiffaan immoo sawwaa isa jedhamudha. Anis nama sawwaa qabuufan guuta. Akkuma kana siimiin zeenis kan qabdan nama zeenii qabuuf guutuu dandeessu. Siimii moobaayilii nama qabuufis nama siimii moobaayilii qabuuf. Siimiin yoo siimii akka walii ta'e malee hin danda'amu jechuudha. Egaati amma gara birrii guutuutti isin dabarsaa asiin najimaa kana nan tuqadhaa yookiin urjii ishii jedhamtu kana tokko nan tuqa sadii gizee laman tuqa san booda deebi'een urjii yookaan najimaa kana tuqa amma lakkoofsa nama saniin itti galchaa jechuudha. Lakkoofsa nama erguu fi barbaadu sanii. Lakkoofsa kana itti naqeen jira. Amma immoo najima yookiin urjiin tuqadhaa jechuudha. Kana booddee birrii 10 erguu barbaada. Birrii 10 erguu barbaada. Kana booddee asan tuqadhaa jechuudha. Isin amma barbaadan erguu dandeessu. Ani birrii baay'ee waan keessaa hin qabneefi amma as bakka dawwalaa kana xunnaa jechuudha. Bakka dawwalaa kana xunnaa deemeera jechuudha baqqaala. Deemeera. Amma silkiin kun silkii obboleettii kooti deemeera. Amma birriin 10 galeefiira jechuudha. Kinoola akkanatti dhufa. La teeleen naaf ergeera jechuudha miiseejii as gubbaarratti argitaniitu ergeeraa jechuudha bakka galeera. Kanaaf akkanatti namoota as keessatti siimii otoo qabanuyyuu nama kaardii fiduuf dadhabee walii keessanii guutuu dandeessu baay'ee isin fayyada sheer godhaa. Akkuma kana gara maatii keessatti guutuus kan barbaadan daataa hidhuu kan barbaadan eessattuyyuu egaa hin barbaaddu taananii sheer godhaa isa kana sirriitti sheer gootan yoo ta'e isin biraan ga'uu nan danda'a jechuudha. Eebbifamaa.